Afaan Amaaraan beeku hin jiru. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuhu. Amma gaa baqaalaa OMN jala jirra. Akkasumatti gaa DN sagaleen uummataa sagaleen hawaasaa as jira. Mee Master DA maali jirtarra? Walloo gargaaruuf gaa bakka tana kun magaalaan tun ni beekta. Yaa. Magaala gaafa Harargeen akkas taate sun kan 200,000 guurte handhurisii dubbiin asii kaate. Maasha Allah. Arraas dubbiin walloo achi kuttee bara. Barana bahaami arra karaa kabaa achi kutteemi walloo gargaaruudhaaf OMN dura jirra. Akkuma beeynutti amallee abbaa irraa nafu jedhanii beeytaami. Nin beeka. Amala keenyaaf as teenyu jirra. Warri amala waasaayibii qabus jabaadhaa guura. Warri amala lafarra waa guuruu qabus jabaadhaa guura. Dhaamsa keenya kun. Abshir. Walloo gargaaruun Oromummaadha, dhiigummaadha, foonummaadha. Walloo haa gargaaruun dhaamsa keenya. Walloon ammoo Harargee dhuftee lolaaf dhuftee maallaqa kan osoo hin ta'ini walloo gargaaruu keessatti teenya kanneen biraatis yaada kanneen kun hoogganaan tokko guddaan kana. Abshir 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 abshir. Mee as bee as bee as bee as bee as bee. Lafti walloo lafee teenya. Ijoollee sila wal galee teenyuuf. Har'a walloo gargaaruuf as teenya. Tokkummaa qeeroo aanaa jaarsootii as jira. Wanti duraan namni gargaaru jirrus kana. Har'a asitti fufaa jiru kun gargaarsa waan bakka inni Kun deemu amma daqiiquma Ayye ayye muraasa ayye. boodatti eegalee Galatoomaa beektaa? siin jenna. Mee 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 mee. Daqiiquma Mee. tokko duratti haasawa kana eegallee akkuma ati gartutti akkana. Ba'da Oh, lishaayee maashaallah. yogguu geenye izaamni kan biraatii deema jechuudha. Kun maalii beektaa? Akka ilaalchi biraa hin jiraanne. Harargee maqaa itti godhuudha. Harargee maqaa itti godhuu jechuun walloo gargaaruudha. Akkasitti harargeedhaas jabeessinee mul'ifnee walloonis akka abdii irraa qabaattu warri ichi diinaan lolulleen akka jajjabaatuudhaaf asirra jira. Jabaadhaa jajjabaadhaan dhaamsa keenya. Akkuma keenya kanatti akka dalagan feena guruppiidhaan. Ayyee Guruppiin dalagaa. Ayyee galatoomi siin jenna Mr. Die. Akkuma beekamutti gaa hawaasni keenya gaa kunoo arraan tana asitti gargaarsa lammiitu lammiif dirmata kan jiru irratti qeerroon aanaa jaarsoo akkana gaa kunoo hojii isiidha akkuma ammaan dura boonsiteetti hojjechuu turte sanitti jirti. Mee maal qabda mee dhaamsa daddafiiti darbadhu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hidhannoo nutis as hidhannee jirra. Akkasumatti yaada kana.